بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وبعد. إخواني مشاهدي الكرام، سلام عليكم ورحمته وبركاته. Akkam nagaa jirtu? Baga Rabbiin guyyaa kanaan nu gahe. Rabbiin keenya jalla fi culaa guddatee ol'aane. Waan barbaade uumee, waan barbaade waan uume san keessaa kan barbaade filata. Rabbiin jannata uumee iddoo saddeetitti addaan qoode. Jannata keessaa Jannatal Firdawsiin filate Rabbi jalla fi culaa. Rabbiin subhaanah malaayikota uumee, malaayikota samii guutanii samii ulfaatina irraa qaxxifte keessaa Rabbiin jalla fi culaa Sayyidul malaa'ikaa Jibriilin filate Rabbi jalla fi culaa. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ilma namaa uumee, ilma namaa keessaa Anbiyoota jaalatamtoota ulfaattota san filate. Anbiyoota keessaa goobana dachee samii, hayyuu addunyaa akiraa kan tahan, baraaraa ilma namaa Nabi Muhammadiin filate. Salawaatu Rabbii wa salaamuhu aleyh. Rabbiin waan fedhe uumee waan fedhe filata. Ji'oota uumee bakka 12tti addaan baase. Keessaa ji'a Taajul Aam wa Sayyidu Shuhuur wa Zaynul Aam, taaja waggaa, miidhaysaa waggaa kan jedhamu shahru Ramadaaniin keessaa ol baasee Rabbi guddise jalla fi ulaa. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa sa'aatii uumee sa'aatii hunda keessa awqaata, sa'aatiiwwan yeroo ibaadaa isaa filate. Halkan uumee halkan hunda keessaa halkan Laylatul Qadrii filate Rabbi jalla fi ulaa. Guyyaa torbee uumee torbee keessaa Yawmul Jum'ah Sayyidul Usbuu', aabboo torbanii kan jedhamu guyyaa Jum'aa filate. Rabbiin jalla fi ulaa guyyoota addunyaa uumee addunyaa keessaa guyyaa addunyaa keessaa tokko kan ta'e guyyaa akkaan jaalatu qaba Rabbi. Wadhaalika al-yawm yawmu Arafah. Guyyaa Arafaa filate Rabbi. Rabbiin ji'oota uumee ji'oota keessaa guyyaa keessaa filate. Ji'a tokko uumee Dhulhijjaa uumee Dhulhijjaa keessaa bultii kurnan har'a keessa jirru Ashru Dhulhijjaa, Ashru Dhilhijjaa tan jedhamtu keessaa Rabbi filate jalla fi ulaah. يقول الله تبارك وتعالى بعد أن أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: وربك يخلق ما يشاء ويختار. Yaa Muhammad, Rabbiin kan kee waan barbaade uumee waan uume san keessaa waan barbaade filata jedha Rabbi. Obboleewwan kiyya, dhageessan natti hin fakkaatu. Ji'a hunda keessaa Rabbiin sa'aatii qaba, sa'aatii jaalatu. Nama keessaa nama jaalatu qaba. Dachee keessaa dachee jaalatu qaba. Rabbi jalla fi ulaa. Ibaadaa keessaa ibaadaa hundaa olii tan jaalatu qaba. Badhaasa ilaahirraa kan tahe, kennaa isaa, arjoomaa fi rahmatummaa isaa irraa kan tahe Rabbiin Ramadaana nuu kennee erga Ramadaanaa baane khayriiwwan gurguddaa nuu kaa'ee, garuu khayrii hunda caaltu tan baatii Ramadaanaallee caaltu kan garuu sababa gogiinsa onneetii fi gaflaa kennarraa kan ka'e bultii kurnan Dhulhijjaa sadarkaa isii wallaalle. Bultiin kurnan kun sadarkaa isii irraa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa kitaaba isaa injifataa kan yoomuu hin injifatamne keessatti wayita dubbatu bultii kanaan kakatee: Bismillaahi Rahmaani Rahiim, wal fajr wa layaalin ashr. Biiftuun kakadhe, bultii kurnaninis kakadhe. يقول ابن كثير في تفسيره العظيم، ابن كثير الدمشقي رحمة الله عليه تفسير isaa keessatti itti dubbatu akkana jedha: وليال عشر، bultii kurnan jedhee Rabbiin ittiin kakate kun, hedduun ulama'aa jumhuura duraan salafa duraan dabran keessaa ka Mujaahid ibn Jabr wa Abdillah ibn Zubayr, ulama'a gurguddaa duraanii ka akka Mujaahid, ka Abdullah ibn Zubayr, ulamaan hedduun bultiin kurnan Rabbiin suuratul fajrii kana keessatti baanu ashru Dhilhijjaa, bultii kurnan kana jedhan subhaanahu wa ta'ala. Aayaa biroo keessatti, suuraa biroo keessatti ammas Rabbiin sadarkaa bultii kanaa wayita dubbatu, gaafa Nabiyallaahi Muusaa alayhi salaam, kaliimullah, ka ilaahii wajjiin haasa'e san, kan sagalee Rabbii akka isiin jirtu wajjiin dhagahe san jalla fi ulaa, Rabbiin sagalee isaatiin kabajaa kennuuf, akka Rabbiin sagalee kana inni dhagahee ambiyoota keessaa sadarkaa argatu gaafa isaa kennuu barbaade, Rabbiin ati ibaadaa dalaydee hojii ati dalayde irratti rahmata si godha waan ta'eef, Nabi Muusaa alayhi salaam akka inni bulii 30 soomu Rabbi Nabi Muusaa ajaje. وإذ واعدنا موسى 30 ليلة. Gaafa Nabiyyallaahi Muusaa, aleyhi salaam, bulii 30 ajajnee akka inni soomee sagalee keenna dhagahu san goone. Boodarra bultii soddomaa san inni xumuree jennaan ammas dabalatee waan Rabbi jaalatu keessaa sooma ammas dabalatee Rabbiin bira sadarkaa akka argatu bultii kurnan itti edaaneef jedha Rabbi. Ulamaa'ni waan jedhan bultiin kurnan Rabbiin itti eda'eef sun bultii kurnan har'a keessa jirru Ashruu Dhilhijjaa bultii ji'a Dhulhijjaa keessaa bultii kurnan jalqabaa kana jedhan subhaanahu wa ta'aalaa. Erga bultiin kurnan Dhulhijjaa sadarkaa gurguddaa qabaatte hojiin isii keessatti hojjetamu kamuu sadarkaa guddaa qaba. Asirratti ulamaan Islaamaa waan jedhan bultiin kurnan Dhulhijjaa kana duniyaa kana keessaa guyyaan tokko ka isa gahu hin jiru. Ji'a fedhellee maan taane hattaa walaw kaana shahra Ramadaan osoo bultii Ramadaana ji'a Rabbiin kabajee sababa isaatiif jahannamiin cufe isaaf jedhee jannata bane isaaf jedhee Rabbiin shayxaana hidhe sunillee ka isaaf jedhee leelatul qadriin keessa kaa'e sunillee osoo bultii Ramadaanaallee tahe bultii kurnan Dhulhijjaa kana ka caalu hin jiru jedhan. Li'anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam atlaqa maa qayyadahu bishay'in maa qayyadahu bishahrin maa qayyadahu bizamaanin walaa makaanin. Rasuula Rabbiitu dubbii tana walumaa gala godhe. Guyyaa tokko guyyaa Rabbiin uume keessa bultii kurnan kana ka gahu hin jiru ka jedhe Rasuula Rabbiiti alayhi salaatu wassalaam. Walaakin هناك اختلاف بين العلماء في فضلية هذا الشهر وشهر رمضان وفي هذا الشهر جدو علماء خلاف الجرة بلتي كرنن ذو الهجة كانت تجعلمو بلتي كرنن آخر رمضان كيستي أرقمتو سن تجعل الرتي قافين شيخ الدنيا كان شيخ الإسلام الابن تيمية رحمة الله عليه إساف بها تجرى فتاوى إسا كيستي ديبي كان ديبسي. Gara guyyaatti yoo laalle, guyyaadhatti yoo laalle bultii Dhulhijjaa tanattu caala jedhe. Sababni li'anna fiihaa yawmu Arafaa. Guyyaa kana keessa guyyaa Arafaatu argama jedhe bultii kurnan Dhulhijjaa keessa. Halkan halkan immoo bultii kurnan aakiraa tan Ramadaanaa santu caala. Li'anna fiihaa laylatul qadr. Laylatul qadri khayrun min alfi shahr. Ji'a Ramadaanaa keessaa wanti Ramadaana gatii itti godhe tokko Laylatul Qadri. Laylatul Qadri kan argamtu aakira bultii kurnan Ramadaana keessa argamtu sunuu halkani. Kanaafuu deebiin gayaa fi quubsaan guyyaa guyyaa ta ashru Dhilhijjaatu caala. Halkan halkan tan ashrii awaakira xumura bultii Ramadaana keessaa santu caala jedhan Ibnu Teeymiyyaa rahmatullaahi alayhi. Lidhaalika obboleewwan kiyya, Obboleettiiwwan tiyya, bultii kana sababa lamaan kasaaraa jirra. Sababni tokko akka Ramadaanaa sheyxaanni hidhamee namni fitnaa fi azaaba garagaraa keessaa bahee qalbii fi lubbuun isaa qulqulluu hin jirtu. Lidhaalik sheyxaana nu jiru wajjin gaflaa fi dhukkuba onnee keennaa qalbiin teenna gooyde wajjin bultii kanan kasaarre. Inni lammaffaa namni sadarkaa bultii kanaa oo'isee bareechee masaajidaa fi iddoo gargaraatti miidiya irraan ta'innaa kallattii hedduudhaan gorsa cimaa fi kallattii nu garsiisu hin jiru jechuun hin danda'ama. Akka Ramadaanaatitti irratti xiyyeeffatame gorsi bareenni bultii kurnan Dhulhijjaa tana keessaa irraa kenname hin jiru jechuun danda'ama. Akka hin jirretti yoo laalle bakka tokko tokkotti yoo agarre malee sababa lamaan kanaan sadarkaa hagana gahu badhaasa hagana gahu kasaaraa jirra. Akka aadaatii fi namni ho'isee fi macheessee qofaan Ramadaana qofa guyyaa khayrii qofa seena. Garuu bultiin tun Ramadaana hin caalti. Rasuula Rabbiitu lafa kaa'e nagaaf rahmanni irra haa jiraatu. Rabbiitu ittiin kakate. Sadarkaa gurguddaa of keessaa qabdi. Lidaalik sadaqaan shilingiin tokko mallaqni farankaan ati Rabbiif jecha bultii kurnan kana keessa miskiina tokko yoo qalbiin tee jiidha qabaatte harka isaa jiifte bultii Ramadaana keessa kennatte caala. Zakaan ati kennattu, sadaqaan ati kennattu, soomni ati soomtu, zikrii Rabbi ati gootu, salaanni ati salaattu, qiyaama leeylii ta'inna, salaata sunnaaf rawaatibas, salaata faraa'idaa waajibaa ta'inna, kan ati bultii kana keessa gootu, bultii Ramadaanaa silaa guddaa jettee ati yaaddu sanii ol taha. Yoo kan laallu mee salafni duraanii bultii kurnan kana keessa maal dalagaa turan? Salafa biratti bultiin kurnanii maal fakkaata? Kutaa itti aanu keessatti Rabbi wal nu haa garsiisu. Wassalaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.